Bilchaate boqqoolloon kunoo akkanatti kunoo. Boqqoolloo, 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 boqqoolloo akkana godhaa jirra boqqoolloo. Maashaa Allah, maashaa danfifataa jirra laala boqqoolloo. Sinii galaami haasofni kun. Kunoo boqqoolloo namni akkanatti nyaata laala ila boqqoolloo. Itti duudu jira laala ila nu wajjin keessummoota, maashaa Allah, tabaarakallah. Boqqoolloon akkana bilchaate nyaataa jirra. Kana fakkaata boqqoolloon. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Argitanii boqqoolloo akka goggogetti, wallaahi boqqoolloon akka goggogetti. Rabbiin nu haa tiisuu, rabbiin nu haa baasuu, rabbiin nu haa eegu wallaahi. Akkasii immoo bakki boqqoolloo bishaan lafaa burqee bishaan danfaan affeelaa jiran suni yookaan bilcheessaa jiran suni Walloo keessa jedhanii, eessa akka ta'es beekuu baadhu, Walloo keessa jedhanii. Yaa warri achi biyya san deemee qara'ee naannoo sanii akka na fakkaatutti naannoo san aalima guddaa jira na fakkaate, kan irratti biyya hedduurraa dhaqanii qara'anii akkasii Walloo keessa. Maashaallah, tabaarakallaa, namatti tola. Yani uumama rabbii, subhaanallah. Akkas obboleewwan kiyyaa, wallaahi rabbiin nu haa teessu jaafadhan zan, rabbiin nu haa teessu, rabbiin biyya nagaa nu haa godhu. Gattaa'ii mucaa rooba rabbiin nu haa roobsu. Biyya keenya immoo dirqama roobni roobuu qaba. Maaliif jennaan akka nama biyya ambaati miti, biyyi keenya midhaan facaafatee midhaan saniin jiraata waan ta'eef, wallaahi rabbiin nu haa roobuu, rabbiin rooba rahmataa nuuf haa roobuu, kan facaafne nu haa biqilu. Ni ulfaata wallaahi. Baay'ee tokko ulfaata biyya keenya keessatti yoo roobni roobini. Roobnillee kaa rabbiin adabbima namni akkana hojjetu akkana godhatu kana laalee nu adabuuf ammala. Yaa rabbii kiyya, badaa wajjin hin balleessini, gaarima nama gaggaarotaa jedheeti nu milkeessi, nu roobi jennaani. Baay'ee namatti ulfaata bakka hedduu, naannoo hedduu wallaahi midhaan akka facaasanii lafatti gadi hafe, ka ol biqilellee inoo akkasitti roobni xoolleessee goggoge jedhani. Wallaahi rabbiin najaa nu haa baasu, rabbiin nu haa tiisu. Biyya ambaatillee yoo galle, yoo biyya nagaa haa galle, gallee nagaan keessa jiraanna jechuudha. Rabbiin biyya nagaa nu haa godhu, biyya nagahaatti nu haa galchuu. Rabbiin rooba nagaa, rooba rahmataa akka sa'ammiine kan nama miine nu haa roobsu isiniin jedha. Inni biraa immoo obboleewwan, waraabessa guyyaan deemu yaani nin jedhani yeroo baay'ee, garuu nin jedhanillee nin argamallee, garuu turee tureeti. Amma jedhani guyyuma kanaan deema jedhan. Wallaahi, astaghfirullahi alazim, duraanii yeroo ijoollummaa yoo dhaga'u waraabessi guyyaa hin deemu, sababni ijaan hin arguu jedhan. Hatta yoo waraabessi naannoo dhufe, yoo akkanatti wanni itti ibsan, baatirii itti ibsan, deemuu hin danda'u, socho'uu jedhan duraan jecha yeroo an ijoollee. Amma immoo waraabessi guyyuma adii kanaa yaa'a jedhan. Yaa rabbi nuti, yaa rabbi kiyya, wallaahi viidiyoo san gabbuusuu sodaadhee imimmaan na qabee dhiisee. Daa'ima dahanii gatan kana, wallaahi osoo lubbuun jiru daa'imni osoo booyu waraabessa afaanitti qabatee deemanii. Subhaanallah, yaa rabbi kiyya, ani ka jedhu yoo ilmoo abbaan qabnellee kalas Jaafar, yoo ilmoo abbaan qabnellee dahan taate maaliif gatani? Maaliif gatanii? Yani maaliif gatuun barbaachise? Erga takka silaa ulfaayanii, erga ulfaayanii fidanii, ilmoon tuni ilmoo isaaniiti, dhiiga isaaniiti, maaliif gatuun barbaachise? Maaliif gatan? Wallaa annatti dhagaame, imimmaan ija keessa na dhaabbatuu dide. Ilmoo gatanii, bineensi guyyaan bahee ilmoo afaanitti rarraafatee yoo deemuun mee hagamtu isinitti dhagaama? Moo namni haadha ta'e dhiisaa, namni haadha hin ta'in ilmoo ofii bar erga dahanii ji'a 9 garatti baadhattee erga deettee, wallaahi inshaallah diqaalaa fedhe haa ta'u, ilmoon ilmoodha. Laal, ilmoon zambiin qabu, situ zambii qaba malee. Dhaluuf zambiidha, gatuuf zambiidha. Indee maali ilmoon sun badiin inni qabu maali? Maa fiddee addunyaa kanarratti? Erga addunyaa kanarratti fiddee hoo maa waraabessa jalatti gatta? Maa osoo inni lubbuun jiru waraabessa akka nyaatu goota? Wallaahi yaa rabbii kiyya, rabbiin kana laalee nutti dallana. Kalaas! Kana laalee nutti dallana. Rabbi nu haa tiisu, wallaahi alaaziim. Rabbiin nu haa tiisu. Rabbiin inshaa Allah. Inshaa Allah nama waan hin taane dalagu kana hunda haa qajeelchu jecha. Maaliif jennaanini sababa isaa waan akkanaa godhan kana rabbiin nutti dallanaa jira. Wallaahi laazim. Amma fakkeenyaaf daa'imnummaan kun zambiin inni qabu maali? Addunyaarra fidde. Feetee fidde, fedha ufii fidde. Way daa'imni kun na fidi, na da'i, na ulfaayi jedheeni hin jenne, fedha ufii ulfoofte. Erga ulfooftee deettee fiddee hoo maaliif daa'ima kana waraabessaaf gatti? Maaliif waraabessaa kenniti? Maaliif dhiyana waraabessaa gooti? Sabiyyummaan kun badiin inni qabu maali? Ka waraabessi isa nyaatu jiraa isa. Osoo daa'imni sun nyar jedhee booyu, osoo daa'imni suni, wallaahi ani garaan na dadhabe, wallaahi alazim, viidiyoo san laalee xumuruu dadhabee dhiisee ba'e. Akkamitti haati ilmoo tokko bar adada ulfooftuun ilmoon takka baatii 4 keessatti garaa keessatti sochooti. Osoo baatii 4 hin ga'iniyyuu haadhummaan sitti dhaga'ama laal. Osoo ilmoon garaa keetii baatii afuriyyuu hin ga'ini haadhummaan sitti dhaga'ama. Yani haamilee wayii sitti dhaga'ama. Ilmoo takka dayuuf jecha, ilmoo takka dayuufi makaraa meeqa argine. Makaraa argine kana hunda dagannee ilmoo waraabessaa baafnee kennina akkamitti? Wallaa an natti dhaga'ame, ani baay'ee tokko natti dhaga'ame. Maal qaba yaa rabbii kiyya osoo ija kiyyaan viidiyoo san arguu baadhe jedhe. Wallaahi daa'ima kana afaanitti rarraafatee bineensi kun badhila waraabessi. Waraabessaa fi bineensi tokko maami ka'awuu jedhee halkan uyyuusu kun wallaahi daa'ima afaanitti rarraafatee deema. Daa'imni hin booya, hin booya, hin booya. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Wallaa osoo hatta osoo masheenayyuu taate, yaani osoo hamma fedhe agana ilmi ilmoo ufiititti haati ilmoo ufii deettee waraabessaaf baaftee gatuu jechuun ani inja. Wallaahi ani garuu natti dhagahame, wallaahi keessi kiyya na dhukkube. Maal qaba osoo namaa kennite? Maaluma isii qaba osoo nama guddifatu kennite? Nama meeqa ka ilmoo dhabee yaa rabbi ilmoo naa kenni jedhee rabbitti booyaa jiru. Nama meeqa rabbiin ilmoo dhorgate? Rabbiin isii ilmoo kenne saniyyuu ni beeyti. Akkamitti ilmoo tana gatti? Gatuu keessallee bakka waraabessi nyaatutti, bakka namni argutti yoo gatte maal qaba? Bakka namni argutti, bakka namni fudhatee guddisutti ilmoon tun yoo guddatte bar booda isillee fayyaduu dandeetti. Isii fayyaduu baattu biyya fayyaduu dandeetti. Maaltu beeka masiira isii, waan rabbiin isiif qopheesse. Wallaahi an natti dhagahame, baay'ee natti dhagahame wallaahi. Haadha gara jabeetti ilmoo baaftee waraabessaa kennitu. Ji'a 9 garatti baatuun qalbiidha yaaki. Ji'a 9 sanuu bar guddate yoo xiqqaate daa'imni sun ji'a 8, ji'a 7, ji'a 8, ji'a 7, Allahu aalam guddate bar. Ilmoon takka bar haguma waggaa 2 3 si rakkifti. Yoo si rakkiftes duyda keetitti baadhattee mana namaa hojjetummaa yoo dalayde hoo, dalagaan hin jirru, ilmoo keenya qabannee mana namaa bar hojjetummaa dalaguu jechuun wallaahi gadi aantiin sitti dhaga'amu. Sanittuu biyya arabaatti ilmoo qabattee dalagattee hojii dur caala dabilii sitti baay'essan, si daddarban. Kana hunda daa'imni sii gadittu si daddarba laal. Gaafati ilmoo harkaa qabdu ilmoo ati dhaluu dandeettu ta ilmoo tee tana caaltutu ka'i, taa'i, kana godhi, kana fidi jetti. Beekaf balleessite wanni jetti, beekaf shintibeetii kana mee wanni akka shintibeetii wasakni jira, udaan isaanii qulqulleessuun gootee dirqama keeti kaa hin qulqulleessita. Sababni qulqulleessituuf ilmoo keetii jettee gadi jettee bulta jecha. Jaalattee osoo hin taane ilmoo keetii jettee mataa gadi qabattee bulta. Wallaahi ani Jaafarii kiyyaa jecha waa meeqan arge mana kana keessattis, biyya kana keessattis, namoota fira natti aananis. Gaafa rakkadhee aannan waan bitadhuun birrii takka dhabee, namni an duraan bira dhaabbadhe, namni yeroo inni rakkate, yeroo inni dhale warqii uffisetu block na godhe. Nama yeroo inni dahe takkaa miti lama, durba lama dahee nama warqii yeroo lama uffise ijoollee isaa. Kanaafuu ilmoo akkanatti gadi cabdee guddifatta malee ilmoo kee deettee yaakii ji'a 9, ji'a 9 garatti baadhattee baaftee waraabessaa kennita. Maal gara jabeenya akkanaa? Maalibboo gaafa ciniintii saniin argine nama baaftee hin kennitu, hin barbaaddu mi guddisuu? Nama baaftee hin kennitu, abbaa irraa ulfoofteef hin beekta. Abbatti fiddee karrisaa duratti gattee hin deemtu, waan fedhaa godhu. Eshi, abbaa sodaatte haa jennu, hin beektu kafee ta'e karra dhalte. Aboo deemtee poolis xaabiyaa karra dura hin keettu. Wallaahi alazim. Way daa'imni sun garaana nyaatee, wallaahi garaana nyaatee, hatta hirriba keessallee manaaban arge. Manaaban rafee manaaban natti dhufe daa'imni sun. Ani wallaahi gara jabeenya dubartii kenna, gara jabeenya haadhota ilmoo argatanii, akkamitti namni tokko ilmoo ofii ji'a 9 garatti baatee, bar ilmoota akka ji'a 9 guutuu garatti baadhatta. Ji'a 9 guutuu garatti baadhattee akkamitti baaftee boo bineensaa kennite? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Akkamitti baaftee waraabessaa kennita? Ishi guddisuu hin dandeettu, mootummaan kennitu, deemtee karra namaa duratti hin gattu, deemtee bal'aa raasarratti hin gattu, akka namni argee fudhatuuf, akka namni argee fudhatee guddisuuf akkamitti fiddee waraabessa jalatti gatta? Ayikabdam, ayikabdam! Ilmoo lubbuun jiru waraabessi nyaatuun ayikabdam. Badee osoo hin taane haati gatte, badee osoo hin taane haati gatte. Wallaahi mucaan viidiyoo waraabu suni jala deemee iyya, hin booya, hin booya, yaa Rabbi na gargaarii akka irraa buusu jedha. Nyaatamullee qixxeen akka irraa buusetiin yoo inni du'ellee awwaalu jedha. Wallaahi boo'ee maraatee mucaan hin dandeenye, garuu waraabessi fudhatee bosonatti hin tare. Yaa haadha akkana, wallaahi Rabbiin si haa hongessu. Addunyaa akiraa Rabbiin si haa hongessu. Dubartii deettee ilmoo bineensa jalatti gattu. Dubartii deettee ilmoo kosirratti gattu. Aboo Rabbiin si haa hongessu wallaahi. Amma booda wallaahi gudeeda keetirraa ilmoon hin ba'in. Wallaahi al'aziim. Ani wallaahi natti dhaga'ame, wallaahi akka ilmoo tiyya gatanitti natti dhaga'ame. Osoo daa'imni iyyu, osoo daa'imni nyar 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 jedhu bineensi fudhatee bosonatti hin taru guyyaa adii. Maalibboo bakka namni argutti deemtee, bakkuma qulqulluu gosi wayii, bakkuma namni wayii ilaalutti, bakkuma namni argutti haxirii namaa jalatti hin gattu. Haga deemtee bosona daaritti dhaqxee gattu. Yaa Allah, yaa Rabbi kiyya! Mee mucayyoo tokko isinitti hima, wallaahi seenaa wayii isinitti hima. Lubaabaa jedhamti. So miira keessan gale wallaahi. Daa'ima deettee sababa mucaa isa wajji jiraatuu hin barbaanneef daa'ima nagahuma qabu deettee mutee ajjeeftee, ni du'ee jettee dhoysitee awwaalan. Wallaahi mucayyoon sun heerumtee waggaa meeqa ilaa har'aa Rabbiin ilmoo ittiin kennine. Yeroo meeqa musliima turtee, tooybattee, maal godhaa dhayxee, maal jedhaa dhayxee, hin deemte, hin dhabde. Deemtee amantii kiristaanaa qabatte. Bataskaana deemaa dhayxee, maal godhaa dhayxee, muuda jedhanii, maalii jedhanii, silati wanni isin hin goone hin jiru, hin dhabde. Deemtee peenxee taate. Peenxee taatee, yoo achi peenxee taate in argatta ilmoo jedhanii, peenxee taate nu adaamaa jirti. Hin dhabde. Abadan immoo Rabbiin duniyaa itti kenne. Duniyaa akka malee kana itti kenne. Jaarsa abbaa qabeenyatti heerumte, qabeenya horatte, akka malee qabeenya horatte. Maal isa gootiree qabeenya? Qabeenya hedduu qabdii. Abbaan warraa sunis irraa du'ee ka biraatittis heerumte. Dhiira meeqa waliin onni jetti, hooma hin didde. Akkasumatti Rabbiin ilmoo ilaa har'aa hunoo ilmoon arganne mucoon sun. Manni yaalaa isiin hin deemin hin jiru. Biyya Hindii hin jira jedhan, manni yaalaa wayii kan nama yaalu. Biyya Hindii deemte, biyyi isiin hin deemin hin jiru addunyaa sanarra jecha ilmoo argatuuf. Argitanii hagammaa hin arganne. Waggaa meeqa mucoon tun fa heerumte? Gara waggaa 15 oli. Ni yaadadha, gaafa bara 2001 akkasitti fuutee ajjeeftee, bara 2002, bara 2003 abbaa qabeenyaa qabeenya guddaa qabutti heerumtee qabeenya horatte. Amantiilee jijjiiratti, amantii gizee meeqa jijjiiratte? Musliimarraa kiristaana taatee, kiristaanarraa peenxee taatee, peenxeerraa musliimatti deebitee, musliimarraa peenxeetti deebitee, peenxeerraa musliimatti deebitee, wanni isiin hin godhin hin jiru. Yoo xiqqaate amantii makanaa 10 ol jijjiirte. Raaga kaan hin deemti, akkana yoo taate akkana taate akkana sii ta'a, akkana yoo taate akkana taate akkana sii ta'a. Bakki isiin hin deemne hin jiru. Maziin isiin dhaabbanne hin jiru. Bakki isiin seesan galchine hin jiru. Hin kennineef kaa Rabbii. Argitanii, wallaahi dallansuun Rabbii yoo namarratti buute badduudha. Ilmoo erga guddisuu hin dandeenye hin da'ina, kalaas hin da'ina. Maaliif deetta? Dhiiroo jiraatte haraama dalaydee halaala dalaydee siifi Rabbi itti gaafatamaa miti. Hin da'in, kalaas. Takka kiniinii takka marfee nyaadhu. Akka Rabbiin si itti ergetti Rabbi sitti erge sila. Subhanallah. Hin da'in. Maaliif deetta? Deettee hoo zambiin ilmoon sun qabu? Maaliif azaabda? Maal si godhe ilmoon sun? Maaluma si godhe daa'imummaan sun? Rabbum keeti jedhe. Wallaahi, daa'ima deettanii hin azaabina. Boo, daa'ima deettanii bosonatti hin gatina. Wallaahi, yaa ijoollee shamara, dhiira wajji jiraattu laalladhu. Lakki, hin jiraadhu, duriyyummaa barbaada yoo jette, ilmoo hin dayin. Boo, ilmoo hin dayin. Wallaahi, gaafa ilmoo barbaaddu jira, gaafa ilmoo argadha jettee ilmoo dhabdu jira. Yaa akii, ilmoon tunis akkuma keetii ba, akkuma keeti isilleen. Ilmoon tunis jiraachuu feeti, akkuma ati jiraachuu feetutti jiraachuu feeti. Ilmoon kunis deettee bosonatti gatu, deettee qileerratti gatu, deettee namni biraa guddisu. Yaaki, maaliif deetta? Erga guddisuu hin dandeenye, erga guddisuu hin barbaanne, maal godhu deetta? Hin da'in, kalaas, hin da'in. Hin dandeettumi guddisuu, hin da'in. Ee wallahi, hin da'in, sitti hafu. Deettee bosonatti gatu mannaa, deettee waraabessi nyaatu mannaa. Yaani ani na ajaa'ibsiise. Dubartii takkatu ilmoo gattee deemte. Rakkina irraa gattee, mee isinitti hima. Gattee deemte, garaan isii dadhabe. Garaan isii dadhabnaan maal goote dubartiin suni? Jala deemtee hordofte, jala deemtee hordoftee, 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 waruma ilmoo fudhate sanii mana isaanii hojjettummaa seente. Hojjettu isaan dhookattee, yeroo isaan hin jirre maal gooti? Harma hoosisti daa'ima kana. Yeroo isaan hin jirre mara harma hoosifti, harma hoosifti, harma hoosifti, harma hoosifti. Gaafa kaanii akira, subhaanallah, akka ilmoo isii ta'e baran. Maaliif jennaan, yeroo hunda isiin dhookattee hin hoosifti harma. Isaan illee dhookatanii hin hordofanidha. Amma gaafa kaanii gaafattee namittiin, haati manaa gattaa'e mucaa, haati manaa gaafattee, nama ilmoo hin qabne, "Maaliif daa'ima kana harma hoosiftaa? Yeroo hunda dhookattee kan hoosiftu si argaa," jettee jennaaniin, hin waakkatteen, hin hoosisne jenneen. Achi booda akira hin amante, "Bar ilmoo kiyyaa," jetteen. "Maaliif gatte?" jennaan, "Waan guddisuun dhabe," jetteen. "Abbaanii anaa daheetiniin ji'a 2 na dhiisee ta biraa wajji tare," jette. "Bilbila isaa hin jijjiiratee biyyaa hin bahe, gara inni tare dhabee," jette. "Akkatti guddisu dhabee wajji rakkadhee," jette. Wajji baba wajji rakkadhee jette. Kanaafuu dirqama ta'al habiibi ta'al, dirqama namni haa guddisuu namni danda'u jedhee karra keessan duratti gatee jette. Erga akkas ta'e jette, "Maalatti himinii?" jetteen. "Akka ilmoo kee ta'e hin sodaadhe," jette. "Wajji na baafta," jedhee. "Wallaahi, namitti wajji sin baasu," jettee. "Akkasumatti dalagi," jetteeni. "Mucayyolleen barumsa kee itti fufi," jetteeni. Mucayyolleen akka baratu gootee, daa'imnis illee akka baratu gootee, manuma sanitti guddatanii, achumatti haadha fi ilmoolleen guddatanii, haadha sanillee nama biraa firuma isii itti fuusistee, namittiin jaarsi biraa deeme. Isii waan ilmoon arganneef jaarsi gatee biraa deeme. Akkasumatti ilma obboleessa isii an beekan, wallaahi, wal jaalataniituma wal fuudhanii, ilmoo birallee deettee, akkoo taatee, intaltilleen hojii qabattee, qabeenya irraan qabeenya Rabbiin dabalee fi maatii sanuma wajji jiraatte. Argitanii, yoo ati ilmoo keen gatin, Rabbiin riskii sii fida. Rabbiin gaafa ruhii isa uumu irratti wajjin riskii uume. Maaliif gatta deette? Indee daanii bar wajji gadi kufanii kufanii cabaniitiin ilmoo ofii guddifatanii, ilmoon kun gaafa guddatte gaachana sii ta'a. Yoo ta'uyyuu baatee, ilmoon zabana kana haati miidhamtee wajji guddiftee ka gatullee jira. Haa si gatu, yoo si gatee iyyuu haa si gatu. Inni ufiif ta'ee si haa gatuyyuu rakkoon qabu. An amma Jaafariin kiyya yoo guddate, Rabbiin ergine, auzubillah, yoo guddateetiniin ani dulloomee yookaan ani rakkoo keessa jiraadhee na dhiisee jaartimaa fi ijoollee ofii qabate, kalaas, haa qabatu. Ahammi ishee naa haa jiraatu. Ahammi ishee an ilmoo haa qabaadhu. Addunyaa kanarratti fakkaattii kiyya dhiisee haa deemu. Wallaahi, ani maadri, namni sammuu akkamiin akka yaadu, akkamitti akka yaadu na dhiba. Ani osoo ana taate, osoo ani dubartii san taate, ani odoo isii taate, wallaahi, ilmoo kiyya gatuu osoo hin taane, laal, gatuu osoo hin taane, guddisee inuu na haa gatuyyuu, guddateeyyuu ilmoon kun jaarsii fuudhee maatii horatee na haa gatuyyuu rakkoon qabu. Wallaahi, rakkoon qabu. Ahammi ishee na haa guddatu bakka. Ahammi ishee na haa guddatu, bakka tokko na haa ga'u, bakka guddaa naaf haa ga'u. Akkamitti bar garjabina kana? Wallaahi, ilmoo dahanii. Gatan maaliif dahan? Erga gatuu murteessanii maaliif dahan? Dahuu haa hin danda'ama, irra dahuu dhabuu ni danda'ama. Erga addunyaarra isa fidanii hoo guddisuun dirqama keessa. Haati tokko immoo deettee gatuun maaliif barbaachise? Keessa taanan Jaafar hin deettu gata. Keessa taananii guddisuu bakka maaliif deette yoo duraa ka guddisuu hin dandeenye? Ka guddisuu hin dandeenye, ka guddisuu hin barbaanne maaliif deette? Hin deette taananii guddisuun dirqama siiti yookaan hin da'in bakka. Wallaahi lazim yookaan hin da'in. Erga deette immoo haa guddistu kaa. Feetee deettee miti Jaafar hin deettu. Feetee deettee miti haa guddistu. Maaliif gatti? Maaliif kosirratti gatti? Maaliif bineensa nyaachifti? Eshi hoo yoo namaa kennite hoo? Macam haadhaaf abbaa isillee hin qabdi. Namni haadha Jaafar hin deettu, namni haadhaaf abbaa malee hin uumamu. Haadhaaf abbaa isii hin fiddu. Guddatee horii haa eeguufi. Guddateetu dhiisi duriyyee ta'ee magaalarrattuu achi haa ba'u karaa daandii gubbatti. Daandii gubbatti hin gattu bakka namni argutti, bakka namni ilaalutti. Maaliif bakka namni hin arginetti isa gatti? Kosii keessatti jecha. Wallaahi akkas obboleewwan, waan garaa nama nyaatu, waan namatti dhagaamu. Namni ilmoo gatee, wallaahi namni ilmoo dhalee gatu aboo rabbiin dhale isaa dhoorgatu. Gudeeda isaa keessaa rabbiin deebi'ee ilmoon baasin abadan. Qoricha isaaniiti. Achi booda hin gatan jecha ilmoo tana inshaallah. Akkas obboleewwan kiyya, miira keessa seenee galee haasa'ee afwan na of oolcha.